kaameraan dhoksaadhaa ittiin nama hordofan mana isin hojjettan keessa yoo jiraate yookiin ammoo kifilii isin raftan keessa yoo jiraate akkaataa karaa salphaa ta'een itti ofirraa beekuu hundeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya waan kana akka baay'een argeetti faatu viidiyoo kan laayik sheer gochuun jalqaba rafaa tura hordofa. Hayyee daawwattoon kiyya dursa aappii tokko bilbila keessanitti gad buufattu aappii kanaa gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessatti galtanii achi booda bakka sarchii kanatti tokko kilikni gootanii achi booda bakka sarchii kanarratti gola Oromiyaa itti barreessitanii gola Oromiyaa. Achi booda gola Oromiyaa kan jiru irratti isin baasirratti tokko kilikni gootanii ammallee asirratti gola Oromiyaa kan jiru irratti tokko kilikni gootanii ammallee haala kanaan isteessifata asirratti koon sarchii irratti tokko kilikni gootanii bakka sarchii irratti qubee ha da ka barreessanii achi booda sarchii fuuldura hantirii goota sarchii gootanii achi booda haala kanaan suuraa kana suuraa kana tokko kilikni gootanii achi booda aappii ishee buufachuudhaaf suuraa loltaa gadi deemtu achi booda dhumarratti qalamtii maadhaan kan barraa aappii as tokko buufadhaa akka jijjoolatti daawulood kan jirti daawulood tattanii aappii kana biluu keessatti buufatanii hayyee daawwattoon kiyya aappii kan buufatanii yeroo argaltan aappii kana haala kanaan kanneen isiniif tarreessa jechuudha kanneen keessa kanarratti yeroo tokko kilikni gootanii yoo kaameraan dhoksaadhaa ittiin nama hordofan mana san keessa jiraate bilbilli keessan diimaa isin agarsiiseeti akkasuma iyyee sagalee isin dhageessu yoo kaameraan dhoksaa ittiin nama hordofan hin jiraanne immoo diimallee isin agarsiisu iyyellee sagalee isin dhageessu haala kanaan adda baafachuu dandeessan.